Akka waa lollee lolchiisu tasuma dandeenye, akka diina lollee ofirraa qolachuus dadhabne, garaa laafne buluun keenya diinaaf salphaa taane. Waggaa 100f du'aa turrees kunoo har'as duune. Maal maalisa, maal maalisa, maalidha fallisa? Maal maalisa, maal maalisa, maal fallee malisa? Tokkoon du'a, tokkoon ajjeesisa, dhufaa darbaan keenyattumaan cabsa. Keenya malee sanoomaa saneessa, maal maalisa keenya maal fallisa? Yooyyaa, harka fuune, akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Dambal Miidiyaa? Har'aan tana Adaamaatti argamna. Keessummaa tokko wajjin wal isin barsiisaa. Namoota baay'een keessan miidiyaa hawaasaa irratti beekaa turtanii, yeroo baay'ee sagalee Haacaaluu, sirboota Haacaaluu sirbuudhaan kan beekamudha. Asumaan maqaa isaa fi hojii isaa waan amma irra jiru kan waliin hordofnu ta'a. Turtiin wajjin taasisan affeerraa kooti. Hayyee, akkam nagaa jirtu hordoftoonni Dambal Miidiyaa? Akkam nagaa keessanii? Nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabatu isiniin jedha. Dhiyeenya dhugaa dubbachuudhaaf hamma xinnoo wayii jechaadha. Notification xinnoo wayii turadheen ture sirboota Haaceetiin jechaadha. Garuu immoo si'achi jechaadha. Anis akka mataa kootti sirboota dhuunfaa kootii haala ittiin qabadhee isiniif dhufaa jiru jedha akka Rabbiin yoo jedhe. So asumarraan jechaadha. Warri Dambal Miidiyaas jechaadha. Galatoomii isinin jechuun barbaada. Maaliif, haa xiqqattu haa guddattu miidiyaan jechaadha. Nama jajjabeessuu, wal jajjabeessuudha isinii galee. Tanaafi anis social media irra badeen ture. Sababni ittiin badelleen haaluma jiruuti. Tariitu jechaadha, yoo Rabbiin jedhe anis muuziqaa sanii haala saniin process san irra jira waan ta'eef, isinillee asumarraan jechaadha muuziqaan koo hamma dhufutti jechaadha qophiidhaan akkasitti akka nu eeydan, akka akkasitti wal duuka dhaabbannu isin jechuun barbaadeti. Ulfaadhu, galatoomi isin jedha gaaf. Okay, atisllee baay'ee galatoomi. Asumaanuu hordoftoota keenyaa fi sirba Haacee keessaa tokko isaa mee sagalee keetiin nuuf dhageessisime. Egaa akkas eega jetteen, sirboota Haacee jechaadha, dhugaa Waaqaa. Anis kaa eegan gara miidiyaa irra badee tureera sin jedheen jira. Garuu hamman danda'e jechaadha sagalee kan kootiin sirba Haacee baay'ee hedduun jaaladha. Sirboota Hacaaluu kamuu addaan fa'uu hin danda'u, nan jaaladha waan ta'eef, isa san keessa mootu isa kaman si affeera? Warra kan kee guutuun, miidiyaa kan kee guutuun affeera. Sirba "Karaa baay'ee qabna" jedhu. Karaa baay'ee qabna iyyamnu dhibee, karaan irra deemnu silaa numaa deemna, numa deemna, maaliif galman geenu? Karaan nu qabe moo garaa dhala maaf gaa'uu dadhabnees, dunees gumaa dhabne, lammii koo amma koo mittu nu gamee. Roorroon nu taamaattee saba koo, waan godhuutis dhabnees, dunees gumaa dhabne, lammii koo amma ishoo mittu nu gamee. Roorroon nu taamaattee saba koo, waan godhuutis dhabnees, akka waa lollee lolchiisu tasuma dandeenye, akka diina lollee ofirraa qolachuus dadhabne, garaa laafne buluun keenya diinaaf salphaa taane. Waggaa 100f du'aa turrees kunoo har'as duune. Maal maalisa, maal maalisa, maalidha fallisa? Maal maalisa, maal maalisa, maal fallee malisa? Tokkoon du'a, tokkoon ajjeesisa, dhufaa darbaan keenyattumaan cabsa. Keenya malee sanoomaa saneessa, maal maalisa keenya maal fallisa? Akkas jedha kaa. Wow, baay'ee bareeda. Hordoftoonni keenya mee Sirba kana 10 keessaa meeqa kennituuf koomentii jalatti nu barreessaa isiniin jenna. Sagalee baay'ee bareeda qabda. Tanaan durallee social media irratti si argaa turre, amma garuu baddee jirta. Sirba qeenxee tokkoonis akka dhuftu abdii qabna. Hojii bareedatti jirra, jabaadhu siin jechuu barbaanna. Tokko qofa itti nu dabali. Sirba Haacees ta'uu danda'a, kan biras kan ofii yaaddu hordoftoota keenyaaf tokko itti nu dabali. Hayyee, sirriitti baay'eetti of qolchaani. Maaliif baay'ee sagaleen tiyyalleen amma yoo bara hojii kanarraa faffagaatan xuruun ta'u si galee sagalees nama qabaa deemti. Rabbiin sagalee kan qabiin hin jedha. Maaliif sagaleen ka gurra uummataati waan ta'eef jechaadha. Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa taane jedha. Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa taane, natti dhiiste deemta tisoo sina garaa taane, achi booteen kidhabame akka miila bakarwaareet, bareeditti hawaas gama wal jaalacha wal dhabnaaree. Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa taane, natti dhiiste deemta tisoo sina garaan taane, achi booteen kidhabame akka miila bakarwaaree, bareeditti hawaas gama wal jaalacha wal dhabnaaree, wal dhabnaaree, wal dhabnaaree, wal dhabnaaree, wal dhabnaaree, wal dhabnaareen akkamitti wal dhabnaa haree jedha kaa. Baay'ee galatoomii turtiin wajjin taasifteef.